Akkam jirtu maatiiwwan chaanaalii keenya bakka jirtanitti nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha har'a barnoota tokko isinii qabadheen dhiyaadhee barnoonni kiyya har'aas immoo mata duree wantoota carraa kaansarii harmaatiin qabamuu keenya dabalan jedha. Kan qopheessee boonsaadha. Egaa chaanaalii keenya like, subscribe akkasumas share gochuudhaan akka nu cinaa dhaabbattan isinii dhaama. Amma kallattumaan gara barnoota keenyaattan seena. Egaa wantoota carraa kaansarii harmaatiin qabamuu keenya dabalan keessaa inni jalqabaa saaladha. Saala gaafa jennu saalli dhiiraa ni jira, saalli dubaraa yookaan dhalaa jennu ni jira jechaadha. Shamarran yoo dhiirotaa wal bira qabnee ilaallu shamarran dachaa 100 carraa kaansarii harmaatiin qabamuu ni qabu jechaadha. Kana jechuun kaansariin harmaa dhiira irrattis mul'achuu ni danda'a, shamarran irrattis mul'achuu ni danda'a. Garuu baay'inaan kan mul'atu shamarran irratti jechaadha. Dhiirota irratti kaansariin harmaa hedduu gadi bu'aadha. Kana jechuun akka fakkeenyaatti dhiirota 100 yoo fudhanne dhiirota 100 keessaa dhiira tokko qofatu kaansarii harmaatiin qabamuu danda'a jechaadha. Egaa wantoota carraa kaansarii harmaatiin qabamuu keenya dabalan keessaa immoo inni lammaffaa immoo umuriidha. Umurii gaafa jennu kaansariin harmaa shamarran umuriin isaanii waggaa 20 gadi ta'e irratti carraan mul'achuu isaa hedduu gadi bu'aadha. Garuu shamarran umuriin isaanii waggaa 35 hanga 75 jidduu jiran irratti kaansariin harmaa baay'inaan mul'ata. Inni sadaffaa immoo sanyii yookaan immoo afaan Ingiliffaatiin rees isa jennuuni jechaadha. Yoo warra gurraachaatiin wal bira qabnee ilaallu kaansariin harmaa warra sanyummaan isaanii adii ta'e irratti baay'inaan ni mul'ata. Inni arfaffaan immoo maatii tokko keessatti kaansariin harmaa kana dura mudatee ture yoo ta'e jechaadha. Family history of breast cancer kan jennuun. Maatii tokko keessatti yoo namni tokko kaansarii harmaan qabamee ture ta'e carraan kaansarii harmaan qabamuu shamarree miseensa maatii kanaa taate. Shamarree miseensa maatii kanaa taate gaafa jennu ilmoo nama dhukkubsate sanaa ta'uu dandeessi yookaan immoo obboleettii nama dhukkubsate sanaa ta'uu dandeessi. Carraan kaansarii harmaatiin qabamuu ishee ni dabala jechaadha. Fakkeenyaaf maatii tokko keessatti haati tokko kaansarii harmaan qabamtee turte yoo ta'e carraan ijoolleen ishee dubaraa kaansarii harmaa argachuu isaanii ni dabala jechaadha. Akkasumas obbolaa shamarranii lama akka fakkeenyaatti fudhannee yoo ilaalle obbolaa shamarranii lama keessatti isheen tokko yoo kaansarii harmaan qabamtee ta'e carraan obboleettii ishee lammataa irratti argamu ni dabala jechaadha. Kuni maaltu agarsiisa? Maatii tokko keessatti haadharraa gara ilmootti illee akkaataan itti daddarbu ni jiraata jechaadha. Inni shanaffaan immoo nama kana dura dhukkuba kaansarii harmaa dhukkubsatee jechaadha. Previous history of breast cancer. Shamarreen tokko kana dura kaansarii harmaa dhukkubsattee turte yoo ta'e carraan irra deebii kaansarii harmaan qabamuu ishee ni jira jechaadha. Fakkeenya shamarreen tokko kana dura kaansarii harmaa dhukkubsattee wal'aansa argattee irraatii fayyitee haa jennu. Garuu waggoota muraasa booda irra deebii qabamuu ni dandeessi jechaadha. Inni ja'affaa immoo wantoota carraa kaansarii harmaatiin qabamuu keenya dabalan keessaa sooratoonni garaagaraa ni jiru. Shamarran kuufama coomaa yookaan immoo furdina garmalee qabanii fi akkasumas laguun isaanii dhaabbate carraa kaansarii harmaatiin qabamuun isaanii olaanaadha jechaadha. Tokkoffaa shamarran kuni furdinni isaanii garmaleedha. Kuufamni coomaa hedduutu jira. Kana jechuun shamarreen kun obesitii ni qabdi jechaadha. Obesiidhaan jechaadha. Inni kabiraan immoo maalinni laguun ishii dhaabbateera. Egaa akkuma beeknu average-dhaan yoo fudhannee ilaalle umuriin laguun itti dhaabbatu 51 irratti. 51 erga darbitee shamarreen tokko kuni yookaan shamarreen kuni furdina garmalee qabdi taanaan carraa kaansarii harmaatiif saaxilamuu ni qabdi jechaadha. Inni kabiraan immoo shamarran alkoolii fayyadaman. Alkooliin carraa kaansarii harmaatiin qabamuu keenya dachaa 1.5 ni dabala. Walii galatti yoo ilaalle sooranni kuufama kolesteroolii baay'inaan qabu carraa kaansarii harmaatiin qabamuu shamarranii ni dabala jechaadha. Haa ta'u malee qorannooleen garaagaraa akka mul'isanitti vaayitaamin C yookaan immoo sooranni vaayitaamin C baay'inaan of keessaa qabu carraa kaansarii harmaatiin qabamuu shamarranii ni hir'isa jedhameetu yaadama.
Inni torbaffaa immoo sababoota hormoonii waliin wal qabatanii jechaadha. As jalatti qabxiilee torba laallaa. Jalatti akkuma laaltanitti laguun dafee jalqabu jechaadha. Egaa normally shamarran laguun isaanii kan jalqabu gaafa umuriin isaanii 13 yookaan 14 ta'e irrattidha average-dhaan yoo ilaallu jechaadha. Garuu shamarreen tokko laguu arguu kan jalqabdee umurii 12 osoo hin guutiin dura yoo ta'e carraan kaansarii harmaatiin qabamuu ishee ni jiraata jechaadha. Kana malees laguun turee dhaabbachuu fakkeenya akkan dura jedhee laguun kan dhaabbatu average-dhaan umurii 51 irratti isiniin jedheera. Haati tokko yookaan shamarreen tokko erga umuriin ishii 51 darbee boodas laguu argaa jirti taanaan carraan kaansarii harmaatiif saaxilamuu ishee olaanaadha jechaadha. Inni sadaffaa immoo yeroo gabaabaatiif harma hoosisuu. Daa'ima deessee tokko yeroo dheeraatiif harma hoosisuun carraa kaansarii harmaa argachuu ni hir'isa jechaadha. Haati tokko deessee ilmoo ishee yeroo dheeraatiif harma hoosiste taanaan carraa kaansarii harmaatiin qabamuu ishee gadi ni buusa. Tarii yookaan immoo yoommoo deesseetuma yeroo dheeraa osoo hin hoosisiin dhiiste yoo ta'e carraan kaansarii harmaatiin qabamuu ishee olaanaadha jechaadha. Inni arfaffaa immoo shamarree irra deddeebiin ulfa addaan kutte yookaan immoo irra deddeebiin aborshiniin raawwatameefi jechaadha. Ishiin kunis shamarreen akkanaa kunis kaansarii harmaatiif saaxilamtuudha. Inni shanaffaa immoo shamarree homaa hin ulfoofne jechaadha. Nulliparous woman kan jennuun jechaadha. Shamarreen kan irra homaa ulfoofteen beektu taanaan jireenya ishii keessatti ulfoofteen beektu taanaan gaafa mana 35 akkas dabarte carraa kaansarii harmaatiin qabamuu ni qabdi jechaadha. Inni jaaffaan immoo shamarree yeroo jalqabaaf gaafa ulfooftu umuriin ishee waggaa 30 ol ta'e jechaadha. Yeroo jalqabaatiif yookaan inni immoo da'umsa ishee yookaan ulfi ishee yeroo jalqabaa kan ulfooftee erga umuriin ishii mana 30 keessa gale yookaan inni immoo erga 30 darbe yoo ta'e carraan kaansarii harmaatiin qabamuu olaanaadha jechaadha. Inni torbaffaan qorichoota da'umsa to'achuuf fudhataman baay'isanii fayyadamuu jechaadha. Kunis carraa kaansarii harmaatiin qabamuu ni dabala jechaadha. Inni saddeettaffaan immoo maalinni raadiyeeshiniif saaxilamuu jechaadha. Exposure for radiation kuni exposure to radiation yookaan immoo carariidhaaf gaafa saaxilaman shamarranii cararii gaafa jennu gaafa dhukkuboota garaagaraatiin dhukkubsannee mana yaalaa deemnu qorannoodhaafis haa ta'u wal'aansaafis haa ta'u cararoonni adda addaa nuuf ajajamuu danda'u fakkeenya X-ray, MRI fi CT scan kun nu ajajamuu danda'u. Isaan kanaaf saaxilamne irra taanaanii carraan kaansarii harmaatiin qabamuu keenya ol dabala yookaan ni dabala jechaadha. Inni saglaffaa fi inni kadhumaa immoo maalinni dhukkuboota harmaa sasalphoo ta'an. Dhukkuboota harmaa sasalphoo ta'an yookaan immoo benign breast lesion warra jennuun jechaadha. Dhukkuboonni harmaa sasalphoo ta'anii fi carraa babal'achuu yookaan immoo proliferation tendency qaban yeroon gara kaansarii harmaatti jijjiiraman ni jira jechaadha. Garuu dhukkuboonni carraa babal'achuu hin qabne yookaan immoo lesions having no proliferation tendency ta'an carraa kaansarii harmaa yookaan immoo carraan kaansarii harmaatti jijjiiramuu isaanii gadi bu'aadha jechaadha. Fakkeenyaaf amma dhukkuboota harmaa gara kaansarii harmaatti jijjiiramuu hin dandeenye yoo ilaalle breast cystiin ni jira akkasumas duct ectasion akka fakkeenyaatti kan fuunee yookaan kan kaasudha jechaadha. Egaa wabeeffannaan odeeffannoo yookaan immoo barnoota keenya har'aa kitaaba sarjarii maanipaal jedhamudha maxxansa arfaffaa. Waan nu dhaggeeffattaniif akkasumas waan nu hordofaa jirtaniif guddaa galatoomaa. Chaanaalii keenya like, subscribe akkasumas share gochuu hin dagatinaa. Yeroo biraa immoo barnoota wal fakkaataa fayyaa irratti xiyyeeffateen walitti dhiyaannaa galatoomaa.